chamana be orma dapse sena ada kiyan gudisa yon kakabe inde biu rekete tabera famus debsara tabena gamu inde biu nanjagalana hama sena galme sakana arobina ilma kush kana laganisa Ega akkuma ergama sinin jedhee buna irrattanii sapiraayisicha sinitti agarsiisaa sinin jedheen jira. Egnoo wanta bunaaf barbaachisu meeshaalee hunda guuteeteen jira. Jamanaas ta'ee, sinis ta'ee, gaazis ta'ee hunduma akkuma agartan kana dhiyeeffadheetan jira daawwattoota kiyya. Bunallee kushinaattan miicadhee. Achitti qarratsachuu waan hin dandeefneef kaameraadha. Achumatti miccee dhufee daawwattoota keenya egaa akkuma agartanii waan hunda guuttadheetan jira. Egaa daawwattoota keenyaaf warra sapiraayisii kiyya kana dhaggeeffachuuf yookiin immoo daawwachuudhaaf hawwii qabdanii daawwachaa jirtan baay'een sin galateeffadha. Kanaan dura viidiyoo sin gadhiise sanarratti gaaffiiwwan hedduun sin gaafadhee ture. Gaaffii sana warra argattani baga gammaddanii baga waliin gammanneesni jedha warra dhabdan immoo umaamiti rakkoon qabu kan itti fufutti immoo argachuu dandeessu jedhetan abdii qaba umaasinitti hin dhagaa'imini egaa waan sapiraayisii sin gochuudha deemu sana immoo buna daffisee buna dhugaa kokkolfaatuma waanuma hunda daawwattoota keenya Ega sapiraayisii kana akka nama ajaa'ibu abdiin qaba. Warra sapiraayisii kiyya dhaga'uudhaaf hawwitanii muddamaa jirtan injirtu jedheen abdii qaba. Egaa daawwattoota keenya hin dhageessu hin agartu walumaan daawwannaa kanaafuu egaa daawwattoota keenya hanga sagantaa dhuma kiyya na wajjumaan na hordofaadha. Egaa daawwattoota keenya buna daffisuu hin beektu akkanaa miti sirriirra hin jirtu jettanii komentii naaf hin barreessinaadha. Dhorkaadha akkas gochuunis barreessuunis maaliif yoo jettanii ani harmee koo biratti dhugaa dubbachuuf buna daffisee hin beeku. Haalatti daffisan nan beeka jedhan abdii qaba garuu akkuma agartan kana harmee koo tuna daffisaa malee an daffisee hin beeku harmee koo biratti kinoo arra mana abdiitti daffisuu kiyya daawwattoota fi hordoftoota kiyya. Komentii hin taane akkanaaf hin barreessine.
Kubako galufi bineensa na nyaata. Kubako galufi bineensa na nyaata. Sidise galufi grana hamata. Sidise galufi grana hamata. Saragati talotan ilkanshe Dudashe rachisa rifensi matashe Kesuma mochalu kan kome milashe Eisumani argatan lata abanshe padishe Ebisito hume undu mananashe Eisumani argatan lata abanshe padishe Ebisito hume undu mananashe Kubako galufi bineensa na nyaata. Kubako galufi bineensa na nyaata. Sidise galufi grana hamata. Sidise galufi grana hamata. Saragati talotan ilkanshe Dudashe rachisa keenya akkuma agartanii mooyyee biyya keenyaa sanaa miti kuni akkuma agartanii egaa kanatti tumnaa kan maashiniitis nin jala daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenyaa hamma kinu hakaayee xumureen jiraatu muufan deemaa jira egaa nu hordofa Simatashe Kesuma mochalu kan kome milashe Eisumani argatan lata abanshe padishe Ebisito hume undu mananashe Eisumani argatan lata abanshe padishe Ebisito hume undu mananashe
egaa daawwattoota keenya turtii muraasaan dura booda kinoo walitti deebinee jirra daawwattoota keenya akkuma agartanii wanti buna hundumtuu dafee kinoo qophaa'ee jira dhuguu bichaatu nu hafe buna dhuguun keenya duratti immoo surprise waan asin godhutu jira sinin jedhin jira isas indaawwattu sinan daawwachisiisa hawwii warra qabdanii kinoo hin laaltu daawwattoota keenya egaa daawwattoota keenya surprise maal nu goota jettanii illee nagaafachuudhaaf maltu surprise sana sinitti agarsiisuufan kinoo hawwiidhaan kakaa jira egaa daawwattoota keenya surprise kee kun maal yoo jettanii Bako galufi bineensa nyaata bako galufi bineensa nyaata sidise galu